Ashama harka fuunee ilmaan Oromoo kan biyyoottan garaagaraa teessanii karaa fuula miidiyaa keenyaatiin nu daawwachuutti jirtan hunda keessanuu nageenya keenya bakkuma isin jirtanitti laggeenii fi gaarreen qaxxaamuree isin bira haa ga'uu isin egaa addunyaan maalitti jirti yoo jettan addunyaan dhiyeenya kana wal akaa'u jirti akka ajaa'ibatti wal akaa'u jirti dhimma sanirraa dubbachuun Iraan jabaattee jirti. Iraan bakka addunyaan itti eetu sanitti. Ameerikaan dhimma Iraanii fi dhimma Israa'el jidduu seenuu sodaattee tattaa'aa jirti. Kun injifannoo uummata musliimaati. Kana waa'uma haala yeroorraan hagan takka isinii dubbadde malee ajandaan kiyya kanaa miti waa'ee siyaasaatii miti ajandaan kiyya waan nama bashannansiisu irratti viidiyoo namoota irratti riyaakti godhuudha. Har'a yoo maaliin dhufte wayii jettan har'aan tana waa'ee Maammaduu duraan Faaxee Suud Arabiyaatii fi Maammaduu Abuu Masararraa dubbataa ture. Ammaan tana immoo waa'ee Maammaduu biyyaatii fi Maammaduun biyya Arabaa maalitti jiranii waan jorra isinii riyaaktii wal bira qabee isin bira hanga qophiin teenya kan daawwachuutti jirtan Oromiyaa HD 11 kan dhiyeenya kanatti hundaa'e sabskiraayib laayik sheer gochuu hin dagatinaa isiniin jenna viidiyoo tana haa waliin daawwannu. Egaa Maammaduun biyya akkatti jirti. Kana maal jettaan akka mataa kiyyatti maal jettaa yoo naan jettu gufuu misoomaan jaan ilmi namaa yookaan hojjechuu yookaan barachuu lameen irraa tokko filachuu anaa miti qajee artistoota Oromootii fi hayyoota Oromoo kan garaa garaattu jira. Tahee immoo amma biyyoota meeqan deeme akkaataa Itoophiyaa itti jirtuu fi akkaataan biyyi namaa itti jirtu adda adda. Itoophiyaa maaltu duubatti hambisuu takkaffaa jimaa suusii waan jedhamu lammaffaa dhugaatii adda addaa kun addunyaarraa duubatti si hambise. Kun akka Itoophiyaa san keessatti hojii dhabdoonni baay'atee biyyattiin ikoonomiidhaan kuftuu taasisee jechuudha. Amma kun jimaa qama'ee mirqaanee akkana godhata. Ha biyya Arabaa yoo let's go nu faana tura. Boleh lihat? Bukan ni deh. Raja lagi kelabet ya beliau. Okay. Waliin deebinee jira. Namni gaafa biyyaa bahu hayyoo mataa isaa qaba. Ifirraa illee jireenya kana jijjiireetiin maatii biyyarraa illee jijjiiree biyya xiyyaafillee bu'aa buusaa jeeti biyyaa ba'a. Jimaa goggogaa nyaachuu fi akkana godhatu siigale biyyatti ba'aa taateet biyyatti dhalatte keessatti biyya tantee keessa ba'aa taateet biyyarraa baate biyya namaa dhaqxee maaliif ba'aa taate
hin hojjettu, hin barattu. Waan nama ajaa'ibsiisu. Kana keessaa bahuu qabna nuti dargaggoon Oromoo keessattuu kana keessaa baanee jijjiirama haga tokko jijjiirama yookiis jennu rabbumaan namarraa jijjiira. Ilmi namaa ni tattaaffata. Ciiftee wanni sirraa jijjiiramtu hin jirtu. Sitti jijjiiramti malee. Tana itti amani. Anaas siin jee. Ammallee mee anta akka Faaxee fi Maammadoo na dhibdee hin jirtu. Mee Faaxee fi Maammadoo kana biyya jiran jimaatu dura taa'u jira. Haa waliin daawwannu. Aló. Hola, Carlos. Aló. Hola, Carlos. Hah? Wallahi kan Itoophiyaa biyya jedhamtu sanitti rabbiin azaabatti hin roobin. Rabbiin dhugaa wallah arhamar raahimiin. Mii kun jaartii moo jaartii yoo taate sooshaal miidiyaa irratti akkamitti ol baasa? Jaartii miti. Muhimmi jaartii miti. Egaa isin yoo takkatti miira keessa galtee jala ciiftu tun baalagii muka jimaa kanaaf dura kaa'e woona aarsaa yaa fi Maammadoon biyyaa kun. Let's go ammallee viidiyoo itti aanu tana daawwanne. Kan isin daawwachaa jirtan Oromiyaa H11. Oromiyaa HD11 subscribe like share gochuun dagatina. Kan isinii dhaleessaa jiru Rooba Ahmadii. Kan isin daawwachaa jirtan Oromiyaa HD11 subscribe like share gochuu hin dagatina isiniin jenna. Viidiyoo tana daawwanne sagantaa teenya kan goolamnu ta'a. Haga qophii biraatiin walitti deebinutti qophiilee Oromiyaa HD11 waliin turtii gaarii isiniin jenna. Kuno qophiin teenya qophiin Oromiyaa HD11 kan asirratti goolamnu ta'a. Qophiilee Oromiyaa HD11 waliin turtii gaarii isiniin jenna. Hangama kootiin kan isin biraan gahaa ture Rooba Ahmadii qopheessaan qophichaa jechuudha. Qophiilee Oromiyaa HD11 waliin turtii gaarii isiniin jaa.